Aayya. Akkasani dubbiini yaa'i waqultu duuba nin jedhe duuba yaa ergamaa Allaha duuba inna Allaha duuba yaa'i Allahan sun haala ol fuudhamaa ta'een duuba kani nagaa na baase duuba dhugumaa dubbatu kiyyaani yaa'i dhugumaa dubbatu kiyyaani yaa'i. Hayyee shukrii qabuula toobaa kiyyarraa duuba shukrii duuba qabuula toobaa kiyyarraa yaa'i kana goota shukrii duuba qeebalamuu toobaa kiyyarraa yaa'i. Ammaan duratti illee harka lama sadaqatee mi qabeenya isaa ammasitti dabaluu deema. Maal jechuu sadaqaa osoo hin ta'in dhugaa dubbatuu dhabuudhaa mire amma ka deemu. Allaa ohaddisa ani duuba odeessuu dhabuun duuba dhugaa malee odeessuu dhabuun yaa'i yeroon ani hafe keessatti mamasdariyatun zarfiyyaa goota walirratti dataa baqaa'ee yeroon ani hafe keessatti yaa'i. Wallaahi Allah akka kadhee duuba haayye ani waan beeyne tokkollee ani waan beeyne duuba tokkoon suni muslimtoota irraa kan ta'e qaamni kun muslima jedhanii himaa jiranii akkana jette malee saalimaarii waan biraan odeessitu jedhanii akkasanii dubbiin sun rakkoo qaba yaa'ee. Ablaahullah Allah keessa qananiise tokkoo sanii duuba Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een keessa qananiise yaa'i. Ayyee Allaan suni kan isa qananiise yaa'i. Ayyee Allaan suni tokkoo san kan qananiise yaa'i. Ta'ala Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een kan isa qananiise isarratti qananiise yaa'i. Sababa duuba jechuudha dhugaa dubbatuutiin jechuudha sababa haasawa dhugaa dubbatuutiin sababa haasawa dhugaa dubbatuutiin sababa haasawa dhugaa dubba haasawa dhugaadhaa dubbatuutiin jechuu kanarratti qananiise. Maali malee jara lamaan malee jechuu qabaa mire jarri lamaan seenuu qabaa ba muraara fi ilaal seenuu qaban isaan malee jechuu isaati. Ayyee eegan dubbadhee duuba yaa'i isa san dhugaa san eegan dubbadhee duuba اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ergamaa Allaatiif eegananii dubbadhe yaa'i irra bareedaa duubaaniin kun irra bareedaa waan beeyne duuba yaa'i waan Allaanaan qananiisirra duuba Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een waan Allaanaan qananiisirra yaa'i balaa kanaatu lama jenna tokko ka maanaan himaate tokko maanaa mokoraati maqaa mana addaan bahe quraana keessattis akkanuma jira wanabluukum bilkhayri washarri sinuma jira aaya balaa'uun aziimuun takka ni jirti aaya ni jirti hogguu qanaaniitti jira hogguu mokoraatis mimmaa ablaanillaa waan allaanaan qananiisirra yaa'i waan Allah bi isaan na qananiisirra Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een wallaahi Allah kakadhee duuba usimu billaahi an Allahattin kakadhaa duuba waan hamillee yaa'i kijiba takkallee waan hamillee duuba ayyee kijibatan jechuudha kadibatan jedhamu kadibatan jedha kizbatan fi'ilaa godhe maaliif fi'ilaa godhe duuba kazibatan kijiba takkallee kazbatan kijiba takkallee kizbatan haalatti kijibaa takkallee jalaa tagaa yogguu kasiiha. منذ قلت ذلك لرسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد منذ قلت ذلك eegan dhugaa san ani jedhe lirasuulillah ergama Allaatiin eegan ani jedhe yaayi yeroo san irraa qabne jechuu isaati yaayi. إلى يومي هذا Hamma guyyaa kiyya kanatti jennaani hamma guyyaa kiyya kanatti guyyaan kun kami hamma guyyaa hadiisa kana ittiin. Wali funaannadhee gadi lakkisee kana teesseen zamana ture egaa zamana turaadha kuni. Hammana jechuudha guyyaa kiyya kanatti yaa'ii. Akkasani dubbi hoggoo guyyaa hadiisa kana baase san baana wali qabee gad lakkise. Wa inni ani duuba la arjuun hin kajeela yaa'ii. Allah na tissuudhan kajeela duuba. Allah sun haala ol fuudhamaa ta'eeni. Allah duuba na tissuudhan kajeela yaa'ii. Waan hafe keessatti jennaan yeroo jiruu kiyyaa kan hafe keessatti jetteen Rabbiin na wajjin haa jiraatu yaa'i. Dubbiin dhugaa dubbii jabaadha duuba. Akkasii jeetitti seenee oofa yaa'i. Qalani jedhe yaa'i Ka'abiin. Allah ni buuse duuba. Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een ni buuse yaa'i. Kunoo kana buuse jee yaa'i. Wallaahi dhugumatti jennaan Allah toobaa deebi'e. Wallaahi dhugumatti jenteen Allah toobaa deebi'e. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Nabii Rabbi irratti toobaa deebi'e duuba. Akeekadhu duuba innillee yaa'i. Innilleen afalloo an kalima azinta jechuu takkaa jira. Sanuma as keessatti kaase. Haaya toobaa dhiifama Nabi Muhammadiin kiyyas. Dhiisi boo taraa meeqaatamudha. Ala nabiyyi nabiyicha irratti yennaani. Wallaahi dhugumatti Allah toobaa deebi'e yaa'i. Muhaajirtoota irratti illee jennaani. Inni muhaajiriitis akkuma gurbaan juusan muhaajirtoota irratti illee jennaani warreen godaan irratti illee dhiifama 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 jetteeni diliin guddoo fi xiqqolleen duuba isinii dhiise jechuudha jeeyaayi walansaarii ansaarota irratti illee jennaani Onsi fi khazra akka jedhamu sanii jetteeni ansaaru diinillaahi jennaani Rabbiitu maqaa baasee dubbataa jira duuba muhaajirtoota fi ansaarota kana akeekkadhu yaa'i allaziina jenneen muhaajirtoota fi ansaaronni sun Nabi Muhammad jala ka deeman jennaani Nabi Muhammad jala ka deeman yeroo cinqii keessatti jennaani yeroo cinqii saniin keessatti yeroo cinqii keessatti Nabi Muhammad jala kan deeman yaa'ee akeekkadhu duuba ghazwaa Tabuk kana gaa hamma wahummaan nyaatanuu rakkoo fiddu takka taate jedhani hamma wannummaan yaabbatan kana wal tareeffatan takka taate akkanumaan wadiin oowwa jira jenne amman dura ogguu haasofne haaya kanaa jira Gama biraatiin jechuudha maaliifi haaya rakkoon adda addaatis jechuudha gara qonqotis gaa argataan jirani gara waan yabbataati gaa argataan jirani oowwilleen akkasi yeroo yeroo birraati jenne yeroo gartanii midhaanilleen mukalleen bilchaatu jenne yeroo gartee ammaan tana muknilleenoo inumaa dasufaa jenne akkasii yeroo jechuun bona kana keessa amma ba'u deemanii hawwatu jira duuba jennaani dubbiin takkanaati yaa'ee. Ka'abiin ni qara'ee jennaani hamma ga'utti qara'ee jetteeni ayatattiin hima oofeetteeni hamma ga'utti yaa'ii. Innahu inni duuba jechuudha Rabbiin duuba. Isaan saniif duuba yaa'i. Hedduu rifataadha jennaan rifannoota hedduu isaa jabaa jabaataadha. Ka isaan malu san baannaa duuba ka makluuqati walitti narraan fakkeessi yaa'i. Kunis isuma gaa'i. Hedduu rifataadha jennaani hedduu rifataadha rifannoota isaan malu yaa'i. Hamma sanii duguugee qara'e jechuudha. Haaya amma sun wala salaasa ofa jedhama. Jara sadeen san irratti illee jennaan amma dhufe jarri yaayi. Haaya muhaajirii fi ansaarota keessa ni jirani. Haaya ansaarota keessa ni jiran jarri ansaara. Amma su'aala salaasatiin kopharratti immoo jara sadeen irratti illee jennaan Kaabii fi Muraara fi Hilaala ilma Hilaal ibn Umayyaa Isaan irratti illee jennaan wallaahi Allah toobaa deebi'ee. Jarattiin sadeen sun etteeni jarattiin sadeen sun etteeni jarattiin sadeen sun ka hambifaman jennaani kan hambifaman kan hambifaman jennaani kan hambifaman dularra hambifaman jechuu miti jedhe kan hambifaman jennaani kan hambifaman. Ummanni kun gara isaa uznii himatee yaayi. Zaahiruma irraa qeebalee jennaan munaafiqtoota sani yaayi. Kun duuba uzriidha qabanii miti jennaan warreen mu'mintoota isaan kun dhugaa jiran ni himan jennaan qaqqobbiitu irra kaa'ame. Amma duuba guyyaa gartee 51 jetteeni biyyattii tanaan keessatti jireenyi isaanii badeeti akka duuba itti jiraata wallaalani. Kuni duuba amantumaaf jecha malee waan biraatiif miti. Dhiifama, dhiifama, dhiifama yaa'ee. Aboo Rabbiin keenya kun nama gaarii. Hattaa izaa daaqat jennaan amma hogguu rakkattee. Hattaa izaa daaqat jetteen amma hogguu rakkattee. Aleem isaan irratti amma hogguu rakkattee. Dachiin biyya Madiinaa amma hogguu isaan irratti rakkattee. Deemanii manatti galuu wallaalan duuba bimaa rahubat ma'a ruhbatihaa jennaani bal'inaa madiinatiin wajjin jennaani magaalattiin guddoo dhagaayi bal'inaa isiitiin wajjin jennaani hamma isaan irratti jennaan ogguu rakkatte dachiin biyya madiinaa akkasii taaba je'eeti dubbata yaayi. Isaan irratti deebi'e toobaa yaa'ee. Ka'abiin kiyya gammadeetuma oofe duuba gaggabaabsa jira moo haruu yaa'i. Odoo dhidhaabee oofeef irra. Hattaa balaga hamma ga'utti jennaani oofee qara'ee yaa'i. Hamma ga'utti jennaani oofee qara'ee ka'abiin yaa'i. Akkasani Allah sodaadhaa duuba. Allah sodaadhaa waan Allah isinitti ajaje dalaga waan Allah isin irraa isin dhorgirraa dhorgama wakunuu ta'a duuba yaa'ee. Jarreen dhugaa dubbatee wajjin jennaan ta'a yaa'i Ka'abii fi Muraara fi Hilaali wajjin jennaani tahaa duuba muslimtoonni guutumattu akkanaa ta'a kan ganaan dhufusi kan ammaa jiru dubbiin tanaan nama baasa yaa'ii. Ka'aboonni jedhe wallahi Allah akka kadhee duuba maa an'ama Allahu jennaan Allah waan qananiifne. Narratti waan qananiifne, narratti waan qananiifne duuba yaa'i. Qananii takkallee waan narratti hin qananiifne duuba. Yeroo ammaan dura dabre cufa keessattuu duuba. Eega Allah duuba na qaceelchee duuba. Gara islaaminaa eega Allah na qaceelchee yaa'i. Wallaahi uqsimu billaahi an Allahan hin kakadha. Ma an'ama Allaahu jennaani Allah waan qananiifne, Allah waan qananiifne duuba alayya narratti waan qananiifne min ni'imatin qananii takkallee yaa'i qattu ammaan dura yeroo ammaan dura dabre cufa keessattuu ba'ad iz hadaanillaahu eega Allah na qaceelche lil islaami ilal islaami gara islaaminaa eega na qaceelche. Inni sun irra guddaa kani ta'e duuba qananiin sun irra guddaa kani ta'e qananiin sun irra guddaa kani ta'e qananiin sun irra guddaa kani ta'e qananiin sun enteen irra guddaa kani ta'e alayyi min ni'matin qattu ba'da zaan adaanu lil islaam a'zama qananii guddaa ta'e narratti hin qananiifne jechuudha. Fi nafsi lubbuu kiyyaan keessatti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. An ergamaa Allaahatti jennaan dhugaa dubbaturra. An ergamaa Allaahatti jennaan dhugaa dubbaturra. An ergamaa Allaahatti jennaan dhugaa dubbaturra. An ergamaa Allaahatti jennaan dhugaa dubbaturra yaa'ee. Ani ta'uu dhaburra badalarraa gootee duuba. Ani ta'uu dhaburra yaa'ee. Kan isatti kijiba odeesseetteeni. Ani ta'uu dhaburra badalata min sidqii sanirra. Allaa kun ani ta'urra jennaani. Kazabtuu ka isatti kijibeetteeni. Ani ta'uu dhaburra yaa'ee. Ani duuba halaakamurra duuba. Akka halaakametti duuba. Warreen kijiba odeesse akka halaakametti yaa'ee. Dubbiin kana akeekkadhu dubbiin dubbii ajaa'ibaati yaa'i. Gaari Allah akuuna min sidqii rasuulallah. Alla akuuna an tahuudha min sidqii rasuulallah ergama Allaatti. Ergaa dubbatuu kiyyarra allaa akuuna haaya an akuuna hin jennu lamatti zaayidaan goon allaa akuuna an tahuu dhaburra kazabtu ka isatti kijibe an tahuu dhaburra fa ahlika ani duuba kan halaakame ani ta'uu dhaburra kama halaka alladhiina kadhabu akka warreen kijiba odeessan Ergamaa Allaahaatti kijiba odeessan halaakaman sanitti jechuudha. Inna Allaha. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Inna Allah Allaaha duuba yaa'ee. Ta'ala. Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'een duuba. Qaala. Qaala ni jedhe duuba yaa'ee. Lilladhiina kadhabuu. Wanni kun hedduu nama dhiba iraamni isaati. Akka amma an godhe kanaaf bareeda. Laal fa alikaa kana fa sabaa saniin silan kan hin halaakamuufu jaan akkanaa miti. Allaa akuunatu la nasbaa ta'ee jira bar. Min sidqii rasuulallah ergama Allaatti dhugaa dubbatuu kiyyarra. Allaa akuuna tahuu dhabuu kiyyarra. Kazabtuu kan kijiba itti odeesse tahuu dhabe moo ni ta'e? Ni dhabe. Ani tahuu dhabuu kiyyarra, ka isatti kijiba odeesse tahuu dhabuu kiyyarra, fa ahlika ani halaakamurra, kan sil an garte ani halaakamuu kiyya, aaya, halaakamuu dhabuu kiyyarra goona, halaakamuu dhabuu kiyyarra, fa ahlika halaakamuu dhabuu kiyyarra, kama halaka akka halaakametti, Alladhiina kadhabuu warreen kijiba rasuula irratti odeessan jechuudha. Inna Allaha. Inna Allah Allah duuba. Ta'ala. Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'i. Qaala. Qaala ni jedhe yaa'i. Lilladhiina kadhabuu. Warreen kijiba odeessaniin ni jedhe duuba. Hiina anzala alwahya. Yeroodha waxyii buuse keessatti duuba. Sharra maa qaala. Sharra maa qaala sharra maa qaala yaa'i. Maama Zeriyyaa goon. Sharra qawliin jennaan. Irra hamaa jechaati jedhe duuba. Irra hamaa isa tokkoon jedheeti jedhe yaayi. Isa irra hamaa isa tokkoon jedheeti jedhe yaayi. Haaya duuba gaari irra hamaa jechaati jedhe li'ahdi nama tokkoon ka ji'u. Akka kana irra hamaa hin ji'iniiti hin jennu gaa. Irra hamaa jechaati je ka tokkon je'e. Ka duraanuu munaafiqtoota fi kaafirtootan je'aa turee garte sani je'een jira kanaan jechuudha. فقال الله تعالى. Allaani je Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'i. سيحلفون بالله لكم. Aay. Duuba ammaan tana jechuudha jeeyyaay. Gaariidha. Sayaxalifa qaala Allahu ta'ala Allaani jallaan sun haala ol fuudhamaa ta'eeyyaay. Hunoo tana hunoo dubbiiyyaay sayaxlifuuna. سيحلفون. Ganaadha kakatan jennaan fuulduraa yaaboo yeroo ammaan duraas dhuftu keessatti ganaadha kakatan duuba jaratti munaafiqaa yaayi. بالله. Allahan kakatan yaayi. لكم. Isiniif Allahan kakatan duuba. إذا انقلبتم. Oggooni fi isin dachaatani duula Tabuuk kanarraa gara biyya Madiinaa hogguu dachaatan. إليهم. Gara isaanii hogguu dachaatan duuba duula kanarraa gara isaanii hogguu dachaatan. لتعرضوا عنهم. Maaliif jecha litu'riduu akka garagaltaniif jecha duuba. عنهم. Isaan sanirraa akka garagaltaniif jecha. فأعرضوا. Garagalaa duuba. عنهم. Isaan sanirraa garagalaa duuba. إنهم. Innahum isaan suni duuba. رجس. Wasakha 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 wasakha. Ajaadha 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 ajaadha. Wasakha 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 wasakha. Jarattiin ajaadha uf of yaa'ee. ومأواهم. Waan nama jibbisiisu jechuu isaati. Nama mushrikiina najasun jennaan bakka biraatti. Akkasii duuba jechuu akkanaati yaa'ee. ومأواهم. Amma rasuulli zaahira isaanii irraa qeebale wakala saraa'irahum ilallaahi jenne isuma saniitu waa kanallee waliin dhabu jenne akkasuma godhuu san irraa garagaluunii bar warraa jaalateeti irraa jaalateetii mi bar wama'awaahum ومأواهم. rasuula fi jarallee amma walumaan kitaaba godhee ji'a gaa'ee mu'mintootnillee hin jechuun gaafa amma qoqqobbumaa jara sadeen kanarra kaa'an sanu hangi rahimelleen akka irraa qulqullaa hin garre tokko tokko waa xiqqishoo afaanii waa argaman malee yaa'i wallee dogoggorumatti argame fakkaata akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i gama kaabitti hin baana wama'awaahum. ومأواهم. Wamawaahum teessumti isaanii, qubsumti isaanii, manni isaanii duuba jahannami duuba. Galata haalateen jahannamiin suni duuba waan isaan ka dalagan taaneefi waan isaan ka carraaqatan taaneef yaa'ee. Jaratti Nabi Muhammadii fi asaabota baana duuba. Akka amma as gerretti gaa dureen rasuuluma rasuulan kakatee mira jarri san. Haaya rasuulaa kakatuun akka waan nu cufaa kakatanitti hin laallu. Akkas hin laalla. Yaxlifuuna lakum isiniif kakatan duuba. Isin duuba akka isaan irraa jaalattaniif jecha. Isin yoo isaan irraa jaalattan duuba. فإن الله دوبا إن جالت دوبا الله إن جالت دوبا عن القوم الفاسقين ياي أرمى دوبا قال الله الرب وطن الرب إن جالت ياي Kaabni je'e nuti ni taane kaambifamne taane ayyuha salaasatu yaa'ee fi maalli nasbii namni aladdan ayyuha salaasatu jara sadeenin sii kassasa isaanin sii baanaa ennaan isaanin sii baanaa yaa'ii hin garre taksiisa kana akka itti beeku. Haayya atin sin baana jasa wani adoshe atin sin baana atin sin baana jaani akkana hordofe. Ayyuha salaasatu yaa jara sadeen ani isinin baana isinin kassasa isinin baana. Haayya kunnaa ni taane jennaani qullifnaa hambifamne taane ayyuha salaasatu jara sadeenin sii khassasaa duuba ifin baanaa anaa fi jara lamaan sanin baanaa walitti sadeen haala orma sanirraa hambifamne taane duuba maaliif gaa warra salaasiin ludiin kullifuun kana malee duularraa hambifamuu miti wanni jennuuf tanaaf. Kunnaa ni taane kullifnaa ka hambifamne taane kullifnaa damiira naa kanatti ayyuha salaasatu nu jara sadeeniin baana duuba isaanin sii khasasa. An amri ulaa'ika haala ormawwan sanirraa ormawwan sunuu duuba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ergamaan Allah ka isaan irraa qeebale yaa'ee yeroodha isaa kakataniin keessatti yeroodha isaanii isaa kakataniin keessatti yaa'ee kan adii isaan godhe ergamaan Allah isaaniif ka araarama kadhate yaa'ee maali kun amma irraa qeebaltii dhugaa sana osoo hin ta'in gaa gaari gubbumarra ifirraa jabjab godhee ifirraa kaase ee ani immaa uzrii kanaatiin qaba ee ati ni qabdaa bara ati ni qabda bareechitee qabdaa ati waan uzrii biraatu siif hin himaa bara bara akkasi gaa akkatti nu gargaaraa gaa ee katti gaa jaartillee xiqishoo miilatu gufattee bara ee ni gufattee seeni tooni gaa kara dhalaati gaa biraa deemuli waa naan taatoo Naatu jala dhaa taa'ee dhalchiisaa bar. Ee sii dhalchiisa dhalaan silaa fu'ee nama dhalchiiftee miti. Dubbiin dubbii kana zaahiruma beekaa akkana godhee bar. Araarama isaanii kadhate. Araarama kana dhugaa see bar jedha kun. Wa arjaa rasuulullaahi warri munaafiqaa sun. Warri ammallee isa kana duuba deebisuu barbaade tokko jiraamis. Haaya akkasana. Wa arjaa rasuulullah ergamaan Allah booda aansee haala keenya booda aansee duuba hamma Allah firdii godhutti duuba Allahn sun haala ol fuudhamaa ta'eeni hamma Allah firdii godhutti duuba yaa'ee amrii keenya saniin keessatti haala keenya saniin keessatti yaa'ee saniini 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 Hoonoo saniini hoonoo saniini hoonoo saniini hoonoo saniini yaayi fagoo bareeda hoonoo saniini hoonoo saniini yaayi tooba saniin jechuu goona. قال الله تعالى Allaani ji Allaan sunaan ol fuudhamaa ta'e yaayi. وعلى الثلاثة الذين خلفوا وعلى الثلاثة jee warri jara sadeen irratti illee duuba Allah toobaa deebi'ee yaa'ee. Alladiina jarreen sadeen suni duuba kan hambifaman jechuun duularraa osoo hin ta'initti warreen gaa ammaatti jabjab godhee gaa zaahira isaanii irra malee keessa isaanii gara Khaaliqatti irkisee waa gubbaa isinii haa araaramu, Rabbummaan isin haa qaceelchu jechumaa dubbi akkasii. Rabbummaan isinii haa araaramu. Mee anumarraa kaayaayi, garaan kiyya na gubataadha yaayi, maalimmoo duuba natti haasoytani duuba yaayi kan jedhee san irraa hambifaman jechuudha yaayi. Waleessan taane duuba. الذي ذكر. Waleessan taane jechuudha الذي ذكر الله. الذي ذكر الله. Inni Allah dubbaten taane duuba. مما خلفنا. الذي ذكر ما جمال ذكر الله تنا وجن كسيدنا كنا ورتانه waleessan taane الذي ذكر. الذي ذكر. Inni Allah dubbate waan taane duuba. مما خلفنا. Inni Allah dubbate sun jennaan مما خلفنا hambifamuu keenyarraa jennaan haala ta'eeyyaay, hambifamuu keenyarraa jennaan haala ta'eeyyaay, hambifamuu keenyarraa jennaan haala ta'een inni Allah dubbate sun yaayi. تخلفنا. Ayyee, تخلفنا. تخلفنا. تخلفنا jennaani hambifamuu keenyan taane duuba, hambifamuu keenyan taane. Hin balleessin Quraana hogguu fassartu yaa'ee, akkanan fassaraanatti fassaruu qabda gaa'e. Haaya, hambifamuu keenyan taane عن الغزو. عن الغزو. Duularraa hambifamuu keenyan taane, teenye tun kophaadhaa keekkadhu jedha. وإنما هو. Bar hambifa وإنما هو bar inni suni hambifamuun suni تخليفه. Hambisuu ergamaa Allaati. إيانا. Nu kana hambisuudha duuba. وإرجاؤه. Booda aansuu ergamaa Allaati yaayi. أمرنا. Haala keenya yaayi. عمن حلف له. Nama isaa kakate sanirraa duuba. واعتذر إليه. Kan garaa isatti uzrii himate sanirraa yaayi. فقبل. Kan garaa isatti uzrii himate sanirraa yaayi, kan garaa isatti uzrii himate sanirraa yaayi, kan garaa isatti uzrii himate sanirraa yaayi. فقبل منه. فقبل kan qeebale sanirraa duuba. منه. Ayyee, من حلف sanirraa manii sanirraa ka qeebale sanirraa hambisuu ergamaa Allaati. وعلى الثلاثة الذين خلفوا jechuun akkasanii akeekkadhu jaa duuba, katti fassaradhu jaa duuba. Haaya, حتى يقضي الله في katti ka'i deemin jenneen kanuma jeen cufaan ka'eti ka'i narraa deema deema narraa kitaabumallee caqab deem maal caqabdaa bitan kitaabni kattiin dalayni caqabta duuba akkam ta'an akka isin taatan isintu ibbeeka deema narraas kaji maqaa. متفق عليه. رواه البخاري ومسلم يوي. رواية كان كيست دوبا. أن النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. أن النبي نبي ربي آي. خرج. خرج نبي دوبا. في غزوة تبوك. Duula Tabuukin keessatti ni bahe, biyya Madiina duula Tabuukin keessatti bahe. يوم الخميس. Guyyaa Alkhamiisiidha bahe, guyyaa shaneessaa jedhan. Allah سبحانه وتعالى likki samawwaniitiif likki guyyaa jaha keessatti samawwaniif dachii uume ka jennu kana garte, jibaala fi مقادير أقدار qadarawwanii fi wahayyuu jennee ka dubbannu san garte. Hayyee, guyyaa duuba Alkhamiisiidha bahe, guyyaa shaneessatti bahe. Fuuldurallee maali? Fuuldura jum'aami guyyaa kana namni deemaa bara. Haaya, gaafa wanni bicha sabtii deeme jedhaniisa, gaafa hajjatul wadaa isan sabtii deeme duuba. Maal zamanni hajjii kun dheeraadha meen, kanaaf jecha sabtii gad lakkise gaafas. Haaya, guyyaa gaariidha gaariidha jamtarii guyyaa haaya 14ffaa ganama duuba Makkarraa gad lakkise duuba. Achi jidduun tun guyyaa 9 akkana deemsifti jedhanii sawa fa Madiina fi Makka kana jidduun yoo suuta deemanis guyyaa 10 taate akkasitti jechuudha. Zamanni dheeraadha. Kana waan ta'eef jecha gaafa sabtii ba'e malee haaya alkhamiisii banaan meeqa? وكان. Naayyee yoomal khamiisi guyyaa shaneessatti bayeeyaayi wakaana ni ta'e duuba يحب kajaalatu ta'e duuba yaayi أن يخرج bahuu kajaalatu ta'e duuba يوم الخميس guyyaa alkhamiisii kana bahuu kajaalatu ta'e guyyaa alkhamiisii kana bahuu kajaalatu ta'e oggoo imaltuu deemu yaayi gaafa duuba hajjatul wadaa gaafa guyyaa sabtii bahee san malee yaayi. وفي رواية Riwaa takkaan keessatti illee duuba وكان wakaana ni ta'e duuba لا يقدم ergamaan Allah kan hin galle ta'e duuba من سفر imalturraa kan hin galle ta'e إلا نهارا guyyaa malee kan hin galle ta'e guyyaa malee kan hin galle ta'e imalturraa guyyaa malee kan hin galle ta'e guyyaa malee kan hin galle ta'e guyyaa malee kan hin galle ta'e amma guyyaa galan jechuun hogguu imaltuu galan ka haa ta'u guyyaa keessaa yeroo ta'an في الضحى duhaa yeroo duhaa keessatti yeroo duhaadha kan yeroo duhaa kana keessa galte jechuudha akkuma nuti gallu kan yeroo duhaa keessatti jechuudha galee yeroo duhaa keessatti yaa'ee yeroo duhaa keessatti jechuudha guyyaa malee yeroo duhaa keessatti guyyaa malee kan hin galle ta'e jechuudha haaya akkana sa'aan 9 haaya 10 hogguu kana taate waarii dhagala jenne guyyaa galuun hin ta'u jechuudha achi booda waarii galta akkas haasoftii ijoolleen buloo kaasa kana quban qabdu amma warri dhiyoon tana wanna kana waan kanaaf akkam guyyaatii bara waan kanaaf haaya illaa nahaaran guyyaa malee fi duhaa yeroo duhaa keessatti akkasi galan haaya amma ganamaa mire ganamaan hogguu galan jaartiin tun akkam taate galuu isaa duraan yoon beeynes yeroodhaan galeemi akkana shiggiree bitatteetuma haala hojjettee qaama dhiqattee rifeensa jechuun shaarulaanaa ifirraa duguugdee kottee cirattee mataa isillee gartanii filattee aayya naadhaa jettee tartiiba godhattee bareeddee tun eessaa dhufte ta jettu tun sitti ol seenti yaa. فإذا قدم Isuma siriiroo tiyyuma sanii tiyyuma sanii aboonni ilma bareeddee ka sibaatuma eessaa akkatti har'a kana taate abboonni babbareeffannen siin jedhe akkatti namarratti utaaltu afaan bani waan biraa odeesse akkatti babbareeffanne gaa hunoo laalochuu waan fakkaattu. فإذا قدم Laaluun harka cufa waan illee kaadheetin jira waan aayya qubee sanillee aayya fayyaa qabda laa gurra irrattis laaluun maal godhata laa qulqullina qaama as keessa harka gakkaa'ime wani takka bookin takka hin jirtu wallaahi as bicha as ni feetaami mataa kana ni feeta gaa mataa kana laa gishee oo kan akkatti siin garafaa waan hanjamaa godhe akkana duuba yoo immoo galgalli ta'e haaya hin galu jee rasuulli hin galu jee duuba maal yeroo kam gala jee amhiluu jee likay tadkhuluu leyla yaani ishaan jenna san akkana goota akkanaa gootaa mire hin galtu mala gooneetum achitti dhihaanne galiinsa kana namni haa dhaga'u amma waan guuratte guuratte ablee guuratte shigiree guuratte haa wanni seentusi turtee turtee magriiba salaattee ishaa'ii salaattee gidee za'a sadii afurii kan laal atis akka dhangala'aa galtaa salaamu alaikum wa alaikum amma wallahi numa beeytan egaa numa beeytan amma gaa nyaannillee lafa ga'e waayyuu lafa ga'e bareechitaniiti gaa haaya gara hirriibatti sammaan dura hin deebine gaa haaya jabaadhu hormicha keenya nyaadhu dura ni nyaadha moo wajji sirratti dura nyaata nyaadhu siin jedhu maal godha nyaata dura haaya takkaatu gaaf tokko jedhu namni kun ijaa'iba qabaa ban namni gadi ijaa'iba qabaa takka dhageesse haaya ni usinudha laali bal isumaan natti himatama fitinaa tun eega toohida seentee natti himtiya gaaf tokko jaarsa kun akkumatti ilmaan na tuttuffata jette tottolfadhee nyaata godhee hogguu nyaata dura haa'u deemu kana huccuuchumatti baafadheetuma qullaa tun dheertu buufadhu. Yaa furu tashiite maaliin buufadhaa miti ilma jee. Akkas taatu ol ka'e. Akkas taatu ol ka'e. Nyaatan dura dursa anan dura dursa tana waliif laallattee hun olaa diimtuun hun akkas dura dhaabbattee bire. Ilmaan reedha. Fayizaa qadima jee. Isiin sila akkas godhuun qabdu de. Akkas godhuun gaa akkasitti qullaatti qullaas akkasitti deemuu waan garee nuti. Fayizaa qadima namni nuu nama argata laga. Fayizaa qadima hogguu gale. Badaani jalqaba yaa'ee. Halkan galuun dhoorgamuun eessarraa jenna. Sa'aa jaha booda jenne sa'aa jaha booda. Guyyaanis hoo ka akhiraa kanaa dhoorgame ka akhiraa kanaa haraam. Innilleen halkanis sa'a 6 booda haraami. A Guyyaanis hoo? Gara galtanii sa'a 8 fi 9 kana kana la 9 tan. 9 10 kana hogguu geenye achi booda waarii galuu qaba jechuudha. Faiza qadima hogguu gale badaa ni jalqaba duuba. Masiida ni jalqaba masiida ni jalqaba masiida ni jalqaba masiida ni jalqaba. Achi seeneti salaata rakaa lama yaa'ee. Fasallaa duuba ni salaate. Masjida keessatti ni salaate. Rakaa lama salaate. Eeganaa ni taa'e. Masjiduma saniin keessatti ni taa'e. Warri duuba uzrii qabus akka irra salaamatuufi mire. Asitti ifirraa hambise laal. Garri biraatiin jechuun munaafiqtoonni sun uzrii baaxilaa san akka himataniifi mire. Kana guutee gandatti yoo achi geesse ganaa itti qalanii nyaachisuutu nama hajamaa. Asitti ifirraa hambisu malee balaa qalaa ta'a. Akkana gaa dubbi. Jaartiin nagumaan walitti cinaa galtan oguu sana. Nagumaan maatii wajji nyaata.